fiiguun barree miliqo dhaloota jaaru malee dhaloota diiguu qabnu hin oomishus biliiqo. Keelloon gamaa daraartee urgeessite kaalafa mee ani seenaa xiqqoo dubbadhaa dabareen komaa fafaa ati immoo eenyu jettu yoo nana wallaaltanii ani mucaa keessanii abdiisaadha maqaan koo mee harka shaashaa godhaan asimadhaa nagaa koo. Na beektu anoos ni wallaalu tarii isinoo na beektu waan na beektu jedheef walwallaaluu keenyatu karaara turte hanga wal qorannutti diini duubaan nu turte akkamii walwallaala hidda tokkon nu soore jirma tokkon nu baate damee taanee tamsaanee haadha keenya mul'ifne gandaanis waliin waamne oromummaa kuffisne sinqooduun mitiim sabaa oromummaa keessattoo hundumtuu qooda qaba kanaaf dursee kaase dubbii koo har'aa keessaa hedduutu qeeqa qaba. Utubaa keenya tokko xiqqoo seenaa mil'adha anoo qeeqan sodaatu burjinee waa dubbadha. Durmee booranni aannan ilmee hujii hubaasuu fiiga kamisee fi karrayyuu wal wajjin cabee dhiiga jinniif wallaggi tokko addaan bahee jiraatu tokko agamu bulee tokko mormofee nyaatu ijoolleen caalii shoolee hoobdii kumsaarraa nyaatu arsiinis baay'ee qoodee takkaa dabarsee laatu harargee fagoo taa'ee shawaa faaqa kadhata gaafas baseenuu dhalee ilmoo yaadee argata akkas ture eeggaadhu taaddasaan dhuguu dhiisee waa qofaa galii xata. Kanammaa wal qoqqoodee gaddaan kaayimata yoo hongeen beelammaatti abishiin dhufee nyaatu waa'ee elemoo yaada kanammaa wal ajjeesuun gungumee qofaa aada gaafa rooroon ammaattu gara suun takkaa taa'ee baalchaa baasaafoon eegu bakka waareef abdiisaan qooqa waliiyyuu beeku iyyanii wal kaasanii balaa isa deqee kaasu hicciitii gidduu isaanii alagaan soqee baasu. Adamsaadeef kanaafi hicciitiin garaa baate garaatti nu deebite jedhee nyaata waraqaa harka isaatti tarsaasee reeffa eebbisaa addunyaa raayyaa abbaa gochaa kaasa. Egaa miila deeffadhee waan dhufee dubbadha maalummaa shanan biyya afaan milladha dhuguma yoo dubbanne akkatti buna dhaaban jimmatu nu barsiise danfifatanii dhuguu jalannatti agarsiise anis karaa fi dhufe gaaraan tulluu qaari'ee tokkummaa keessan argee diinni keessan qaane. Dibeen maqaa dhagaati shan jechuun hiikaa qaba lafaaf lagaa wal qonnee maafuusinaa akka gaba fakkeenyi shanan dibee shanan odaa oromooti laalee akeekee malee oromoon maqaan laatu oromoon hundi tokko wal qoqqooduun hin taatu fakkeenyi shanan dibee shanan odaa oromooti shanan dibee yoo deemtu dammaa faana ni dhabdu dachee sabaaf sablammii bobaa ishee jalaa qabdu addunyaatu si beeka madda beektotaa taate uummata miliyoonaa bakka boqonnaa taate dhaga'uudhaaf qorattee arguudhaaf iyyafattee biyya jiituu banaatu kan rabbiin kana qabde kan fagoo biyya alaalaa si arguudhaaf deemota biyya beekaa fi hajuu dachee qeerroo guutuma. Jijjumaa Jimmaa lubbuu keeraa yaa warra gommaa kuumaa wal waaqee wal tiffata yoo dunis wajjin muna tokkummaan jiraanna ammaatti sin harkaa hime barree walaabarsiinu maaluma shanan dhibee abbaa jumaarii waamee ragaasitti lakkaa waan baraan beekan jedhee durseetu bareedaa isatu nu barsiise buqaachisa taa'anii hojjetaa qabu jijjiiru masgiida dhagaa waame saaraba jiru isa abbaan ifaa yaadee firaan lammiin ijaare Arangu aja sudah sampai lalu. Arti di musikan musi desi, dia magali tu kalau begini desi. Dukun je cakap di mana lagi di sisa. Jero jadi dukun. Ufai yunan jete beri mana rakisa. Dekha kasih dukun tu jadi mama magasi. Apa sih lagi besar bagi saya lagi? Ada apa di mana tak mereka lagi? Sidagan sindeka, aboti ke ragasi, apa ji pariu ramai ragasi kenaka. Serbu, serbu, wahai sangat berleser. Ega, fakirnya kalau laboti nadi
Tarkaanfii eebbisiisuuf tarkaanfatee dhufe sintuutu beelaabe gaafa Itoophiyaan. Tarkaanfii gaafa jedhu wanta sirnaa hin qabne hanqisaa fi beekamu kitaabni seenaa qaba. Kitaabni seenaa qaba. Seenaanis nama qaba. Garuu seenaan immoo akka badee dhaloonni ibsuu qaba. Tarkaanfii gaafa jedhu wanta lakkoofsa hin qabne hanqisaas hin beekamu. Dhaloota bu'aa qabu wanti nurraa eegamu. As bahi eessa jirtaa? Barreessaa kitaabichaa abbaa sagantaa guddaa bukan kee qofa miti kan Oromoo ta'udha. Bifaan maqaasaa malee waanti beeka keessatti dhaloota karaatarii itti nuti deebisati. Dhuguma yoo dubbate abbaan qofasoodhaa gurguraa yoo dubbate ilmi immoo kunuunsa guddisa kaayyoo baasaa qabate. Nama seenaa beekutu dhaloota bu'aa barreessa. Kun sittuma miti jalqabuudhaaf adeemsa. Hiitadhuun ablaadhuudha. Anis fuudhee dubbisee dhaloota bu'aa dabarsa. Namni seenaa isaa booddaatuma isa dabsa. Garuu sirbuu
Kesifakelo Nadiya Marna Nagaro Situ Vishu Sura Wadi Kesari Buta Kasini Kera Ula Ula Debana Ayana Garsifa